Galatooma kabajamaa fayyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee duraan dursee gabaasni guddaan raawwii hojii waliigalaa irratti gadi fageenyaan qophaa'e harka keessan jiraachuu fi dubbifamuusaa giddugaleessa godhachuudhaan dhimmoota gurguddoo cuunfamanii qophaa'an irratti fuulleffadhee kanan dhiyeessu ta'a. Karoora guddinaaf tiraansformeeshinii lammaffaa bara kana xumurameen raawwii gaarii mootummaan naannoo keenyaa galmeesse fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu danda'eera. Jijjiirama asitti imaammatoota tarsiimoowwan misoomaa ijaarsa sirna dimokiraasii fi bulchiinsa gaarii mootummaan sirreessee hojiirra oolchuun uummanni naannichaa fayyadamaa ta'aa jira. Seenaa waggoottan jijjiiramaa lamaan darban keessatti injifannoowwan rogdaneessaa fi damdaneessa kan galmaa'an ta'us qormaatota hedduu keessummeessuuf saaxilamneerra. Keessattuu qormaanni uumamaa weerara idila addunyaa dhibee COVID-19 hordofee gama dinagdee hawaasummaa fi hariiroo ummataatiin keessummeessine gaaga'ama guddaa kan geessisedha. Muuxannoo humnaa fi beekumsa akkasumas qabeenya keessoo keenyatti fayyadamuudhaan balaawwan sababa weerara dhibee kanaatiin qaqqabuuf malan gargaarsa rabbiitiin hir'isuun danda'ameera. Hundaa ol babal'inni dhibichaa fi balaan inni geessisu hir'isuudhaaf hoggansi kennamee fi ummata dammaqsuudhaan miirri hirmaannaa fi abbummaa uumuu irratti raawwiin hojii humna biyya guddachaa jiruutiin kan dinqisiifatamudha. Qormaanni biraa waggoottan lamaan darban kana keessatti sadarkaa barbaannutti akka hin tarkaanfanne nu godhee fi ammoo rakkoo namtolchee dhabamuu nageenyaa fi tasgabbii wal qabatedha. Rakkoon nageenyaa kun humnoota adeemsa jijjiiramaa kana gufachiisuudhaan qaxxaamuraan aangootti ba'uuf socho'an kan uumamedha. Boqonnaa jijjiiramaa waggoottan lamaan darban kana keessatti akka biyyaatti aadaan araaraa fi dhiifamaa akka dagaagu yaadaan dorgomuu fi injifachuun akka danda'amuu fi sirni federaalizimii dhugaan akka lafa qabatuuf hojjetamaa jira. Haa ta'u malee obsa mootummaan dirree dimokiraasii bal'isuudhaaf agarsiise akka sodaatti lakkaa'uudhaan humnoonni bakka lama dhaabbatanii qabsaa'an wareegama hin malle nu kaffalchiisaa turanii jiru. Gama tokkoon magaalaa mandheeffatanii qabsoo karaa nagaa fi dorgommii yaadatiin waan qabsaa'an kan fakkaatan, gama biraatiin bosonaaf baadiyyaa godinaalee kibbaa fi lixa Oromiyaatti humna hidhatee bobbaasanii wareegama qaalii nu kaffalchiisaniiru. Bifuma wal fakkaatuun murni aangorraa ari'amee siyaasa shiraa fi hokkoraatiin aangootti deebi'uuf olola karaa miidiyaa fi gocha jeequmsaa qindoominaan humnoota keessaa fi alaa waliin raawwatuun gaaga'ama guddaa geessisaniiru. Humnoonni injifannoo uummata Oromoo duubatti deebisuun hiree arganne cabsuun faayidaa murna isaanii kabachiisuuf shiraa fi aggaammii olaanaa gochaa turaniiru. Aadaa fi duudhaa keenya ala ummata walitti buusuun gochaa suukaneessaa fi seenaa keessatti qaanessaa ta'e naannoo keenya keessatti akka uumamu godhanii jiru. Ummata keenyas walitti buusanii jiru. Keessumattuu ajjechaa suukaneessaa artiistii jaalatamaa fi qabsaa'aa keenya Hacaaluu Hundeessaa irratti tibbana raawwatamee fi sababa kanaan miidhaa lubbuu qaamaa fi qabeenyaa qaqqabe kan baay'ee nu gaddisiisee fi laphee ummata keenyaa kan cabsedha. Miidhamtoota maatii fi ummata naannoo keenyaafis jajjabina hawwa. Haa ta'u malee gochi hammeenyaa isaan karoorfatan qophaa'ummaa mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuuf qabu fi hirmaannaa murteessaa ummata bal'aatiin fashalaa'eera. Hundaa olitti yeroo biyyii fi uummanni keenya ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa milkeessuuf roga hundaan socho'aa jiru kanatti gocha hammeenyaa qindoomina ABO shanee murna TPLF fi humna alaatiin birmadummaa fi faayidaa biyyaa irratti aggaamame mootummaa diiguun karaa qaxxaamuraan aangoo qabachuuf yaalii hedduu godhan kun hojii olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojjetameen uummanni keenya sadarkaa olaanaatti itti hirmaateen fashalaa'uun injifannoon guddaa seenaa keessatti yaadama ta'uun hubatamuu kan qabudha.
Mootummaan naannoo keenyaa waliin jireenya hawaasaa obbolummaa naannolee daangatti argaman cimsuudhaaf waltajjiiwwan maree fi konferensiiwwan gurguddoo naannolee ollaa hirmaachise gaggeeffamaa tureera. Aadaa fi duudhaa waliin jireenyaa ummatootaa akka dagaagu miirri wal hubannaa fi waliin misoomuu akka cimuu fi hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu tasgabbii waaraa akka uumamu hojjetamaa jira. Keessattuu olaantummaa seeraa itti fufiinsaan kabachiisuudhaan yaaliin siyaasa shiraa iddoo dhabsiisuuf ciminaan hojjetamaa turee jira. Ammas hojjetamaa jira. Akka waliigalaatti qormaata gama nageenyaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuutiin naannoo keenya qunnamaa ture furmaata bu'uuraa akka argatuuf obsaan hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuu hojjechuuf hojjetamaa tureera. Hojiiwwan bu'a qabeessaa fi tarsimoo yeroo kamiyyuu caala hojjetameen caasaa fi humni nageenya naannoo keenyaa gaachan uummataa ta'e olaantummaa seeraa karaa guutuu ta'een akka kabachiisuuf lakkoofsa isaa dabaluu, dandeettii fi ga'umsa isaa cimsuu, hidhannoowwanii fi loojistikiiwwan barbaachisan guutuudhaaf xiyyeeffannoo kennamee hojjetamaa turee jira. Haaluma kanaan mootummaan nageenyaaf tasgabbii amansiisaa mirkaneessuu fi hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu hojjechaa jiru uummanni keenya akkuma kanaan dura nu cinaa dhaabbatee ture ammas cimsee akka itti fufu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Gama biraatiin qormaatota alaa fi keessaa biyya keenya irratti aggaamame fashaleessinee piroojeektii guddicha hidha haaromsaa laga Abbayyaa ijaarsa isaa hattootaan nyaatamee ture akka harkifatu taasifamaa ture deebisamee xiyyeeffannoo kennameen sirreeffamee hojii guddaa hojjetameen bara kana marsaa jalqabaa hidha kana keessatti humna maddisiisuudhaaf bishaan barbaachisu qabamee waan xumurameef kunis hoggansa keessanii waan raawwatameef baga gammaddan baga wajjiniin gammanne isiniin jechuun barbaada. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee qabeenya uumamaa fi carraa misoomaa qabnu waliin qonni anniisaa dinagdee murteessaa biyyaa fi naannoo keenyati. Hojiiwwan tiraansfoormeeshinii qonnaa hanga ammaatti raawwatamaniinis sadarkaa maatiitti wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu bira darbee gabaadhaaf oomishuuf hangi deemame quubsaa miti. Kanaafuu mootummaan bara kana kan qorannoo gaggeessee hanqinaalee oomishaa fi oomishtummaa qonnaa irratti jiran adda baasuudhaan xiyyeeffannoo mootummaan kennaa ture qaawwa qabu sirreessuudhaan tarkaanfiiwwan addaa fudhachuudhaan hojiiwwan jijjiirama bu'uuraa fiduu danda'an raawwatamaa jiru. Haaluma kanaan bara kana hojii qonna gannaa fi jallisii marsaa lammaffaa hojjetameen waliigala oomisha akka naannoo argachuuf karoorfame kumtaala miiliyoona 275 keessaa oomishni kumtaala miiliyoona 286.9 dhibbantaa dhibbaa ol sassaabamuun danda'amee jira. Rakkoolee dhiyeessii callaa guddistuuwwan qonnaa keessatti hudhaa ta'aa turan bu'uura irraa furuudhaaf hojii qonna arfaasaa gannaa fi jallisii bara 2012-13 sadarkaa barbaadamuun milkeessuuf callaa guddistuu xaa'oo kumtaala miiliyoona 6.2 dhibbantaa 96 dhiyaate keessaa hanga ammaatti kumtaalli miiliyoona 4.7 dhibbantaa 76 raabsamee hojiirra kan oole yommuu ta'u kan hafe yeroo facaasaa fi keessatti guutumaan raabsuuf ciminaan kan hojjetamu ta'a. Haaluma wal fakkaatuun sanyii filatamaa dhaloota tokkoffaa kumtaala 407 dhibbantaa 56 dhiyaate keessaa hanga ammaatti kumtaalli 355 dhibbantaa 87 fi ta'uusaa adda addaa liitira 258 dhiyaate keessaa 246 dhibbantaa 95 raabsameera. Gama biraatiin oomishtummaa qonnaa dabaluuf hojii oomisha kilaasteraa gaggeeffamu gahee olaanaa waan qabuuf raawwii keenya bara darbee hektaara 395 ture fooyyessuun oomisha ganna kanaa keessatti lafa hektaara miiliyoona 2 kilaasteraan facaasuuf karoorfame keessaa raawwii hanga ammaatti jiru hektaarri miiliyoona 1.3 dhibbantaan 65 midhaan gosa adda addaatiin kilaasteraan kan faca'ee fi raawwii keenya bara kanaa kan bara darbee faana yommuu ilaallu dachaa 3 oliin kan guddate ta'uu agarsiisa.
qonna keenya hirkattummaa roobaa jalaa baasuuf waggaatti yeroo 2 fi isaa ol oomishuuf hojii xiyyeeffannoo hojjetamaa jira. Bara kana yeroo kamiyyuu caala pirojektoota jallisii 210 lafa hektaara 120,000 ol misoomsuu danda'an qindoomina mootummaa naannoo fi federaalaatiin qarshii biiliyoona 15 ta'uun ijaaramaa jiru. Dabalataanis bajeta mootummaa fi hirmaannaa hawaasaatiin hojii bishaan cimmisuu kan hojjetamaa ture yommuu ta'u, waldaalee itti fayyadamtoota bishaan jallisiif paampiiwwan 2,160 dhiyeessuun karoora hojii misooma gama jallisii bara kanaaf milkeessuun danda'amee jira. Makaanaayizeeshinii qonnaa bal'isuuf tarkaanfiiwwan bara kana fudhatamaniin qonnaan bultoota qusannaa 30 qarshii miiliyoona 930 qusachuun liqii baankii biiliyoona 4.5 mijateefii jira. Waliigalatti kan dargaggootaa fi yuuniyonotaa dabalatee tiraaktaroonni 427 dhiyaachuun raabsamanii jiru. Dabalataanis tiraaktaroonni 310 fi kombaayineroonni 80 biyya alaarraa bitamanii geejjibsifamanii kan jiranii fi ganna kana qonnaan bulaa harka kan ga'an ta'uun mirkanaa'eera. Kabajamoo afyaa'ii, kabajamtoota miseensota caffee, hojii misoomaa fi kunuunsa bunaa hojjetamaa jiruun bara 2012tti biqiltuu bunaa miiliyoona 950 dhaabbiif qaqqabe keessaa hanga ammaatti biqiltuun miiliyoona 715 dhibbantaan 75.2 kilaasteraan kan dhaabbate yommuu ta'u, oomisha bunaa bara kana argameen tooniin 740 keessaa bunni gogaan toonii 186 dhibbantaa 99 fi bunni miccamaan toonii 56 dhibbantaan 76 gabaaf dhiyaatee jira. Qonnaan bultoonni keenya gabaa biyya keessaa fi alaa galanii akka fayyadamaniif misooma avukaadoo, paappaayyaa fi baala shaayii bara kana xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jira. Hojii misoomaa fi eegumsa qabeenya uumamaa hirmaannaa hawaasa bal'aan hojjetamaa ture caalmatti itti fufsiisuun bara kana sululloota 5,994tti hawaasni miiliyoona 5.4 hirmaachuun hojiiwwan eegumsa biyyee fi bishaanii adda addaa hojjetamaa tureen lafa hektaara miiliyoona 2.3 misoomsuun danda'amee jira. Haaluma wal fakkaatuun sagantaa ashaaraa magariisaa bara 2011 keessatti biqiltuu dhaabbate kunuunsuu fi eegumsa cimaa taasisuun dhibbantaan 84 ol kan qabate yommuu ta'u, bara kanaafis qophii bal'aa taasifamee tureen biqiltuuwwan biiliyoona 3.5 qopheessuuf karoorfamee biiliyoonni 3.4 dhibbantaa 97 qophaa'e keessa hanga ammaatti biqiltuun biiliyoona 1.8 dhibbantaan 52.9 dhaabbatee jira. Kanaafis itti fufiinsaan kan dhaabbatu ta'a. Sirna gabaa madaalawaa ta'e uumuun rakkoo gabaa oomisha qonnaa bu'uura irraa hiikuuf walitti hidhamsa gabaa oomisha bunaa fi jimaa fi beeladaa irratti oomishtoota yuuniyonotaa fi alergitoota waliin hojiin bal'aan kan hojjetamaa jiru yommuu ta'u, rakkoo dhiyeessii faayinaansii baadiyyaa bu'uura irraa hiikuuf tarkaanfii mootummaan fudhateen liqiin qarshii biiliyoona 9.1 baankii irraa argameen daldaltoota alergee bunaa irratti bobba'aniif liqiin mijatee bunni tooniin 98.6 bitameera. Raawwii bara kanaa kan bara darbee waliin wal bira qabnee yommuu ilaalu humni bittaa daldaltoota bunaa cimsuuf dhibbantaa 16.4 dabaluun danda'amee jira. Gama biraatiin xiyyeeffannoo gabaa jimaatiif kennameen qonnaan bultoota oomisha jimaa irraa fayyadamaa akka ta'uuf giddugalli gabaa jimaa magaalota Awwadaa fi Baddeessaa caalbaasiin xumuramee waliigalteen kan mallattaa'e yommuu ta'u, kan magaalaa Finfinnee hojiin diizaayinii xumuramee jira. Qabeenyi beeladaa qabnu dinagdee naannoo keenyaa utubuun wabii nyaataa mirkaneessuu fi jiruuf jireenya uummata jijjiiruu irra darbee rakkoo hojii dhabdummaa akka naannootti jiru furuuf keessatti shoora olaanaa kan qabudha. Bu'aa qabeessummaa gama kanaan argamu daran guddisuuf tajaajila mala namaan loon diqaalomsuu loon 245 dhibbantaan 68 kan raawwatame yommuu ta'u, lukkuu sanyii fooyya'aa miiliyoona 9 dhiyeessuuf karoorfamee miiliyoonni 8.9 dhibbantaa 99 dhiyeessuun raabsuun danda'amee jira.
Waldaalee hojii gamtaa rakkoolee gama hawaasa dinagdee jiru hiikuu keessatti gahee qaban daran guddisuuf bara kana riifoormiiwwan waldaalee hojii gamtaa akka gaggeeffamu taasifameera. Haaluma kanaan hooggansiif hojjetoota rakkoo qabaachuun isaanii ragaan mirkanaa irratti tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatamee jira. Rakkoo faayinaansii miseensa waldaa hiikuuf hojii hojjetameen qusannaa qarshii biiliyoona 1.4 sassaabuuf karoorfame qarshiin biiliyoonni 1.2 dhibbantaan 86 kan sassaabame yommuu ta'u, liqiin qarshiin biiliyoona 1.5 kennuuf karoorfame qarshiin biiliyoonni 2.9 dhibbantaan 139 liqeessuun danda'amee jira. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee jalqaba bara kanaatti kabajamaa caffee kanaaf barri kun bara waan eegalleetti xumurru jennee akkuma murteessinetti sirna hooggansa piroojeektii cimaa diriirsuudhaan piroojeektoota ijaarsi isaanii waggoottaniif harkifachaa turan xumursiisuuf hojii bal'aa hojjetameen piroojeektooti buleeyyiin 4,584 lammiilee miiliyoona 13.8 fayyadamtoota taasisuu danda'an baasii qarshii biiliyoona 14.1 olitti tilmaamamuun xumuruun tajaajilaaf kan oolan yommuu ta'u, hojiin kun bara itti aanullee cimee kan itti fufu ta'a. Gama waliin ga'iinsa bishaan dhugaatiitiin rakkoolee bulchiinsa gaarii uummatni keenya deddeebi'ee kaasaa ture furuuf hojii hojjetameen piroojeektoota bishaan dhugaatii ijaarsarra turan xumursiisuun oomisha bishaan dhugaatii qulqulluu naannoo keenyaa bara 2011tti dhibbantaa 66.1 irra ture bara 2012tti dhibbantaa 71.2tti guddisuuf hawaasa naannichaa miiliyoona 2.3 ta'u fayyadamaa taasisuun danda'amee jira. Sochii hawaasa dinagdee saffisaa fi qaqqabamaa taasisuuf misooma daandii gahee olaanaa kan qabu waan ta'eef bara kana bajeta mootummaa fi hirmaannaa hawaasaatiin piroojeektoota daandii asfaaltii magaalaa kiiloomeetira 5.5 daandii baadiyyaa haaraa kiiloomeetira 208.5 sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaatiin daandileen kiiloomeetira 1,863 cirrachaan uwwisuu qabeenya daandii naannichaa bara 2011tti kiiloomeetira 53.6 irra ture gara kiiloomeetira 55.6tti guddisuun danda'ameera. Gamraatiin sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaa keessatti riqaalee ijaarsa isaanii harkifachaa ture xiyyeeffannoo addaatiin rakkoo gatii baaltokkee ture furuun fi bajeta barbaachisu dabaluun riqaalee 266 keessaa riqaaleen 70 xumuruun tajaajilaaf oolchuun danda'amee jira. Kanaafanis xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa waan jiraniif yeroo gabaa keessatti xumuramanii hojiirra kan oolan ta'u. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gama babal'ina investimentii bara kana piroojeektoota investimentii 2,743 kaapitaala qarshii biiliyoona 57.3 galmeessisan kan simataman yommuu ta'u, abbootii qabeenyaa kanaan dura lafa fudhatanii sadarkaa adda addaatti irratti argaman deeggarsaaf hordoffii taasifameen piroojeektoonni investimentii 624 gara oomishaatti akka galan ta'ee jira. Gama biraatiin immoo piroojeektoota akkaataa waliigalteetiin hojii isaanii ni eegalle 46 waliigalteen isaanii addaan kutuun lafti hektaara 24,000 ol irraa fudhatamee jira. Tarkaaffii addaa mootummaan naannoo keenyaa bara kan fudhateen kanaan booda investimentiin qonnaan bulaaf horsiisee bulaa buqqisuu osoo hin taane kan qonnaan bulaaf horsiisee bulaan abbummaan keessatti hirmaatu babal'isuuf guddisuu akka heddummatuuf hojjenna jechuun hojii eegalame daandii milkii qabateera. Bara kana qofa qonnaan bultoota qabeenya horatan qonnaan bultoota horsiisee bultoota qabeenya horatan 2,481 deeggarsa liqii leenjii fi dhiyeessii adda addaa argachuudhaan dirree hojii investimentii akka seenaniif lafa liizirraa bilisa akka argatan taasifamee jira. Ammas hojii qonnaan bultoota deeggaruun investimentiitti ceesuu itti fufiinsaan cimee kan hojjetamu ta'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo hojii dhabdummaa bal'aa naannicha keessatti mul'atu hiikuudhaan fayyadamummaa lammiilee mirkaneessuuf hojii gurguddoo raawwachaa tureera. Bara kanatti carraa hojii uumuu akka hojii ijootti qabachuun lammiilee miiliyoona 1.1 fayyadamtoota gochuuf karoorfamee carraa hojii dhaabbii lammiilee 759 carraa hojii yeroo
lammiilee 347 waliigala carraa hojii miiliyoona 1.1 uumuun danda'ameera. Dargaggoonni hojii dhaabbii irratti bobba'an hojii isaanii bu'a qabeessa akka ta'aniif paakeejiin deeggarsaa dhiyeessuuf sochii taasifamaa tureen qusannaa waliigalaa qarshii biiliyoona 7.8 dhibbantaa 89 sassaabuun liqii qarshii biiliyoona 3.2 kennuuf karoorfame keessaa sagantaa liqii dubartootaa hangessuuf kennamu dabalatee qarshii biiliyoonni 2.1 dhibbantaan 64 kennuun danda'ameera. Bara kana liqii alaa bulee fi haaraa bilchaate deebi'uu qabu qarshii biiliyoona 1.2 keessaa qarshii miiliyoona 686.6 dhibbantaan 54.5 kan deebi'e yommuu ta'u liqii deebisuun walqabatee rakkoo mudachaa jiru furuun dhimma xiyyeeffannoo barbaadudha. Raawwiin hojii carraa uumuu irratti galmaa'e rakkoo hojii dhabdummaa naannoo keenya keessa jiru faana wal bira qabnee yommuu ilaalu baay'ee gadaanaa fi xiyyeeffannoo addaa kan barbaadudha. Gama biraatiin rakkoo gabaa intarpiraayizoota hiikuuf bara kana walitti hidhamsa gabaa qarshii biiliyoona 12 argamsiisuu danda'u uumuuf karoorfame qarshiin biiliyoonni 11.9 dhibbantaa 99 kan uumame yommuu ta'u maashina 298 dhibbantaa 44 dhiyaatee jira. Bifuma wal fakkaatuun rakkoo bakka oomishaa fi gurgurtaa intarpiraayizootaa qunnamu hiikuuf lafa hektaara 36,000 dhibbantaa 98 sheediin 798 dhibbantaa 53 akkasumas kilaasteroonni maanifaakcharingii 34 ijaarsi isaanii waggaareedhaaf harkifachaa ture xumuruun intarpiraayizootaaf akka darbu taasifamaa jira. Gama biraatiin leenjii teeknikaaf ogummaatiin humna namaa gahoomee fi horachuuf qorannoo fedhii gabaa hojii fi potenshaala naannoo keenyaa jiru irratti hundaa'uun gulantaa 1ffaa hanga 5ffaatti irratti leenjifamtoota idilee haaraa fi buleeyyii 176 dhibbantaa 106 simachuun leenjii akka argatan kan taasifame yommuu ta'u sochooftota imaaxaa hojii dhaabbii irratti gurmaan hojii osoo hin galin dura beekumsaa fi dandeettii hojii barbaadu akka gonfatan gochuuf hojii barbaadota 249.7 dhibbantaa 44f leenjii gaggabaaboon kennamuu danda'ameera. Gama leenjitiin sammuu fi harka dargaggoota keenyaa hiikuuf hojiin hojjetame ammas hanqina kan qabuu fi caalmatti xiyyeeffannoo addaa kan barbaadudha. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gama misooma magaalaatiin uwwisa bu'uuraalee misoomaa guddisuuf bara kana bajata mootummaa galii mana qopheessaa fandii baankii addunyaa fi hirmaannaa ummataatiin hojiin sagantaalee adda addaatiin bu'uuraalee misoomaa faayidaa olaanaa qaban irratti xiyyeeffachuun piroojeektoota 1,395 ummata miiliyoona 1.5 fayyadamaa taasisuu danda'an hojjetamanii jiru. Hojiiwwan magariisuu fi qulqullina dabalatee hojiin bu'uuraalee misoomaa kana irratti ummata miiliyoona 7.5 dhibbantaa 80 ta'u humna isaaniitiin akka hirmaatan yommuu ta'u mallaqa callaa qarshii miiliyoona 177 dhibbantaa 93 meeshaan tilmaamni isaa qarshii miiliyoona 307 dhibbantaa 86 ta'u gumaachamee jira. Alseerummaa fi qisaasama seektara lafaa keessatti mul'atu furuun qabeenya lafaa qabnu karaa bu'a qabeessa ta'een fayyadamuuf bara kana sochii taasifameen qorannoo karoora itti fayyadama lafaa sululloota gurguddoo irratti hundaa'ee waggoottan dheeraadhaaf adeemsifamaa ture kan xumurame yommuu ta'u baadiyyaa fi magaalaatti lafa tajaajila adda addaatiif oolu hektaara 68 dhibbantaan 59.7 qopheessuun danda'ameera. Sirna bulchiinsa baadiyyaaf lafa ammayyeessuun mirga abbaa qabeenyummaa mirkaneessuu fi madda rakkoo bulchiinsa gaarii hiikuuf bara kana baadiyyaa fi magaalaatti sirni kaadaastara hojiirra oolchuuf hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Baadiyyaatti safarrii fi galmeessi ciccittuu lafaa miiliyoona 2 ol dhibbantaa 84 kan gaggeeffame yommuu ta'u kaartaa abbaa qabeenyummaa sadarkaa 2ffaa miiliyoona 1.2 dhibbantaa 78.9 abbootii warraa 508f kennameera. Hojii sirna bulchiinsa lafaa sadarkaa barbaadamu akka hin raawwatamne kan godhe hattummaa seektara kana keessatti hundee gadi fageeffatee fi hooggansa akka waliigalaatti naannoo hanga gandaatti
sadarkaa hunda irratti kenname rakkoo guddaa waan qabuuf kana sirreessuuf karaa adda ta'een kan hojjetamu ta'a. Ijaarsa fi qubannaa seeraa alaa ittisuuf hojii hojjetamaa tureen ijaarsa seeraa alaa waliigalaan adda ba'e 240 keessaa 74 dhibbantaa 31 kan diigame yommuu ta'u, qubannaa seeraa alaa qorannoodhaan adda ba'e hektaara 43 keessaa lafa hektaara 13,000 dhibbantaa 81.8 irratti tarkaanfii fudhachuudhaan istookii mootummaatti akka deebi'u taasifameera. Misooma daldalaa dagaagsuuf hojimaata ammayyaa fi seera qabeessa ta'e diriirsuun tajaajila galmeessaa fi kennaa hayyama teekinooloojiin deeggarame hojiirra oolchuuf wiirtuulee 283 irratti tajaajila toorarraa jalqabsiisuun galmeessa daldalaa haaraa 75,000 dhibbantaa 82 fi hayyama daldalaa haaraa 92,000 dhibbantaan 83.5 kennuun danda'ameera. Gama tajaajila geejjibaatiin jijjiiramni dhufaa jiru abdachiisaa ta'us balaan tiraafikaa bara baranaa lammiilee keenya gaaga'aa jiru hir'isuuf qaamolee dhimmi ilaallatu wajjin ta'uun hojii hubannoo uumuu fi to'annoo qindoominaan gaggeeffamaa tureera. Bara darbe yeroo wal fakkaatu wal bira qabnee yommuu ilaalu balaa waliigalaa dhibbantaa 7.6 akkasumas balaan qabeenyaa dhibbantaa 33.5 hir'isuun kan danda'ame ta'ullee du'aatiin balaa tiraafikaa lammiilee irra ga'ee garuu dhibbantaa 15.4 kan dabale waan ta'eef xiyyeeffannoo qaama hundaa kan barbaadudha. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee misooma barnootaa utubaa cimaa misooma dhalootaati. Lammiin gahoomee fi qaroome uumuun hojii misooma damee hundaa milkeessuuf carraa barnoota bal'isuun qaqqabummaa taasisuu, sirna barnoota ga'umsa qabu diriirsuu, hooggansa barnootaa cimsuu, walgitiinsa barnootaa mirkaneessuu, ga'umsaa fi qulqullina barnootaa fooyyessuun walqabatee hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Haaluma kanaan bara 2012tti barattoota miiliyoona 1.1 simachuuf karoorfame barattoota miiliyoona 10.6 dhibbantaa 96.4 carraa barnootaa argatanii kan barachaa jiran yommuu ta'u, kanneen keessaa miiliyoonni 4.8 barattoota shamarraniiti. Kana malees hojii barnoota fedhii addaa bal'isuu irratti hojjetameen barattoota 82.4 bira ga'uun danda'ameera. Riifoormii hooggansa manneen barnootaa fi kolleejjii barsiisotaa bara kana bifa addaatiin hojjetameen raawwii abdachiisaan galmaa'eera. Sirna barnootaa bu'uurarraa fooyyessuuf hojiiwwan eegalaman akka eeggametti ta'ee kitaabota miiliyoona 22.7 maxxansuuf karoorfamee miiliyoona 22.5 dhibbantaa 99 maxxansuun miiliyoona 19.2 raabsuun danda'ameera. Kanneen hafanis yeroo ammaa geejjibsifamaa jiru. Akkasumas daa'imman Oromoo iddoo jiranitti afaan dhaloota isaaniitiin afaan Oromootiin akka barataniif magaalaa Finfinnee fi Dirree Dawaa, naannolee Beenishaangul Gumuz, Gaambeellaa, Hararii fi naannoo Amaaraa godina addaa Oromoo Kamiseetti akka raabsamu ta'ee jira. Dhaabbilee barnoota adeemsa baruuf barsiisuu mijataa gochuuf manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa 4,925 tajaajila bishaaniitiin 4,666 tajaajila ibsaatiin 8,250 tajaajila mana kitaabaaf 2,882 tajaajila laaboraatoorii argatanii jiru. Haa ta'u malee manneen barnootaa jiran istaandaardii barbaadamuun akka guutan taasisuun ammayyuu hojii guddaa kan barbaadudha. Gama qunnamtii teekinooloojii barnootaatiin raadiyoo sagantaa tamsaasa saatalaayitii OBN'tti akka darbu gochuun akkasumas sagantaa barnoota raadiyoo fooyyessuuf buufataalee raadiyoo 6 keessaa 5 irratti meeshaan barbaachisoo akka hundeeffamu taasifameera. Sababa weerara dhibee COVID-19 walqabatee bitootessa 2012 irraa eegalee manneen barnootaa kan cufaman waan ta'eef barattoonni barnoota irraa akka hin fagaanneef qe'ee isaanii ta'anii sagantaa barnoota raadiyootiin, teelegraamiitiin, televezyiinii fi mala qunnamtii adda addaatiin barnoota isaanii hanga tokko akka hordofan kan taasifame ta'ullee hanqina guddaa qaba. Fuula durattis
yommuu manneen barnootaa banaman haala jiru giddugaleessa taasisuun tarsiimoo addaa qopheessuun karaa tasgabbii qabuun wayita barnootaa gubate bakka buusuun qabiyyee barnootaa akka xumuramu kan taasifamu ta'a. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee ummata fayyaa buleessaa fi oomishaa ta'e uumuuf hojii ittisa dhibeewwanii fi dagaagina tajaajila fayyaa irratti hojjetamaa tureen bu'aa jajjabeessaan galmaa'eera. Keessattuu du'aatii daa'immanii fi haadholee xiqqeessuu, dhibee daddarboo hin taane ittisuu fi yeroo ammaa kana immoo guutummaa addunyaaf biyya keenya keessatti yaaddoo fi sodaa guddaa kan ta'e weerara dhibee COVID-19 ittisuu fi to'achuu irratti hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Gama tajaajila karoora maatiitiin dubartoota tajaajila karoora maatii argachuu qaban miiliyoona 7.2 keessaa miiliyoonni 5.4 dhibbantaan 75 tajaajila kan argatan yommuu ta'u, dubartoota ulfaa ogeeyyii fayyaadhaan tajaajila da'umsaa dhaabbilee fayyaa keessatti akka argataniif karoorfame keessaa 809 dhibbantaan 60 tajaajila akka argatan taasifameera. Tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasa naannoo keenyaa keessatti babal'isuuf sochii taasifamaa tureen hanga xumura bara 2011tti aanolee baadiyyaa fi magaalotaa 247 irratti tajaajila inshuraansii fayyaa labsuudhaan hojiirra oolchuun kan danda'ame yommuu ta'u, bara 2012tti aanaalee fi magaalota 293 irratti ga'amee jira. Waliigalaan horannaa miseensa abbaa warraa miiliyoona 2.6 dhibbantaa 41.9 gaggeessuun danda'amullee karoora qabamee wal bira qabamee wayita ilaalamu ammas hojii guddaan kan hafu ta'uu hubatamuu qaba. Weerarri dhibee COVID akka addunyaatti guyyaa mul'ate irraa eegalee rakkoo hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa guddaa qaqqabsiisaa kan jiru yommuu ta'u, biyya keenya keessatti ji'a bitootessaa bara 2012 irraa eegalee miidhaa inni gama hundaan qaqqabsiisaa jiru baay'ee guddaadha. Akka Oromiyaatti hanga guyyaa gabaasni kun qindaa'etti adoolessa 12 bara 2012tti namoonni dhibee kanaan qabaman 513 irra ga'eera. Kanneen keessaa namoonni 185 dhukkubicharraa kan bayyanatan yommuu ta'u, namoonni 12 immoo lubbuun isaanii darbee jira. Akka naannoo keenyatti xiyyeeffannoo mootummaan kennee fi hirmaannaa ummataatiin hojiin ittisaaf to'annoo weerara dhibee COVID karaa qindoomina qabuun raawwatamaa kan jiru ta'ee lakkoofsi namoota dhukkubichaan qabamanii dabalaa jiraachuun yaaddessaa ta'eera. Kanaafuu uummanni bal'aan gorsa ogeessota fayyaa fi kallattii akka mootummaatti yeroo gara yeroo kaa'amu hordofuudhaan hojii tiikuun deemuun barbaachisaa ta'uun of dagannaa keessaa yeroo itti ba'anu ta'uu qaba kan jedhu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Labsii tajaajila lammummaa kabajamaa caffee kanaan mirkaneessinee hordoffii hojii qabatamaa hojjetamuun jalqabe bu'aa abdachiisaa argamsiisuu eegaleera. Uummanni naannoo keenya duudhaa sirna gadaa irraa dhalate itti deebi'uun aadaa isaa fooyyessuun kan rakkate gargaaruu rakkoo uumamaa irratti waltumsuu cimee itti fufuu qaba. Itti fufaas jira. Bara kana qofa lammiileen miiliyoona 18.7 hojii tajaajila lammummaa adda addaa irratti hirmaachuudhaan mallaqa fi humnaa fi gumaacha akaakuu taasisaniin hojiin qarshii biiliyoona 13.7 raawwatanii jiru. Hojii hojjetame kana keessatti ga'een dargaggootaa olaanaa waan ta'eef kabajamaa caffeen kun dargaggoota naannoo keenyaa akka naa galateeffatu kabaja olaanaadhaan gaafadha. Hojii hojjetame kana keessatti hirmaannaan lammiilee cimee itti fufuu kan qabuu fi hunda ol yeroo taanu keessatti aadaa keenyatti, oromummaa keenyatti yeroo itti deebinuu fi caalmatti of misoomsinee badhaadhina keenyaaf kan tumsinu ta'utu irra jiraata. Ammas taanaan duudhaa gaarii fi kaka'umsi qabaannutti fayyadamnee hojii tajaajila lammummaa ganna kana hojjennu dadhabdootaa fi rakkattoota qaqqabuu irratti tumsa taasifnuun cinaatti hojii misooma jiruuf jireenya lammiilee fooyyessinee irratti gumaachuu taasisuu humna qindoominaa fi tokkummaa keenya akka agarsiifnu irra deebi'ee dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Kabajamoo afyaa'ii
kabajamtoota miseensota caffee mootummaan misoomaa fi dagaagina seenaa aadaa afaanii fi hambaalee uummata Oromootiif xiyyeeffannaa guddaa kennee hojjechaa jira. Bara kana ayyaana Irreechaa hora Finfinnee jaarraa tokkoof walakkaa oliif addaan citee ture deebisuu fi karaa duudhaa fi sona isaa ganamaa eeggateen sabaaf sablammoonni fi uummanni Oromoo miiliyoonaan lakkaa'amu bakka argametti sirna ho'aa kan kabajame yommuu ta'u, sirna Irreechaa kana hambaa idil addunyaa yuuneeskootti akka galmaa'uuf hojiin qorannoo fi sadanni kaadhimeessaa sadarkaa naannootti qophaa'ee qaama dhimma ilaaluuf akka darbu ta'ee jira. Fedhii fi jaalala uummatni aadaa isaatiif qabu yaada keessa galchuu fi faayidaa aadaa fi aartii guddina dinagdee keessatti qabu hubachuun yeroo ammaa kan bajata mootummaan ramadeen qarshii miiliyoona 738 oliin magaalaa Finfinnee keessatti ijaarsi piroojeektii 3 ijaarsi mana barnoota aartii Oromoo, mana leenjii nyaata aadaa Oromoo, mana oomisha meeshaalee aadaa Oromoo jalqabamee ijaarsi isaa giddugaleessaan 25% irra ga'ee jira. Tajaajila haqaa saffinaa fi qulqullina fi haqa qabeessa ta'e kennuun komii ka'u sirreessuuf hojii jajjabeessaa ta'e hojjetamaa jira. Haaluma kanaan qindoomina qaamolee haqaatiin hojii hojjetameen dhaddacha dhaabbii fi dhaddacha naannawaa hundaa'ee jiru gara hawaasaatti dhiyeessuun ifaajii fi dhamaatii qaqqabamummaa danda'u hir'isuun danda'ameera. Gama biraatiin olaantummaa seeraa kabachiisuuf bara kana qaamolee galmeewwan qorataman abbaa alangaatiif dhiyaatan 54,000 keessaa 52,995 irratti murteen kennuun danda'ameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa ilaalchaaf gocha malaammaltummaa maqsuu fi hojimaata badaa sirreessuuf ciminaan hojjechaa jira. Qorannoo galmee akka malaammaltummaa 699 irratti gaggeeffameen qabeenyiif mallaqni uummataa fi mootummaa qarshii biiliyoona 1.3 tilmaamamuu fi lafti hektaara kaaremeetira 449 seeraan akka deebi'u ta'eera. Bara kana gaaffii hojjetoota mootummaa yeroo dheeraa kan ture hojii sirna madaalii gitoota hojii qabxiin madaaluun xumurame sirna kaffaltii mindaa haaraa hojiirra ooleera. Gaaffii kaffaltii durgoo oolmaa hojjetoota mootummaatiin walqabatee yeroo dheeraaf ka'aa tures deebii argateera. Dabalataanis rakkoo mana jireenyaa hojjetoota mootummaa naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjetaan furuuf hojii qindoomina bulchiinsa magaalaa Finfinnee waliin taasifameen manneen jireenyaa akka argatan ta'ee jira. Hojii misoomaa fi rakkoowwan hawaasa dinagdee irratti odeeffannoo qabatamaa fi wayitawaa hawaasa biraan ga'uuf fi walitti dhufeenya uummataa fi mootummaa cimsuuf miidiyaan naannoo keenyaa akka cimu xiyyeeffannoon hojjetamaa tureera. Haaluma kanaan walitti hidhamsa uummatoota gaanfa Afrikaa cimsuuf uummanni Oromoo gahee hangafummaa isaa akka ba'u gochuudhaaf darbees duudhaa obbolummaa uummatootaa dagaagsuuf OBN Hoorna Afrikaa banamee afaanota adda addaa 8 tamsaasa akka eegalu taasifameera. Dabalataanis OBN teknoolojii ammayyaan hidhachiisuuf hojii hojjetameen bajata guddaa ramaduun teknoolojii istuudiyoo socho'aa OBVAN hojiirra oolchuun danda'ameera. Tamsaasa televezyiinii OBN toora saatalaayitii armaan dura irraa tamsa'aa jiru irratti dabalataan DSTV irratti tamsaasa isaas eegalee jira. Bara kana raadiyoo FM 5 godinaalee adda addaa keessatti tamsaasan akka eegalan karoorfamee hojii hojjetamee tureen FM Roobee Walisoo fi Amboo xumuramee tamsaasa kan eegale yommuu ta'u waggaa dhufu tamsaasa FM godinaalee hunda biraan ga'uuf hojjetamaa jira. Hojii gama misooma miidiyaatiin jiru cimsuu ijaarsa gamoo miidiyaa kompleeksii OBN saffinaan hojjetamaa jira. Hojii gama misooma miidiyaatiin xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jiru odeeffannoo qabatamaaf wayitawaa hawaasa biraan ga'uuf cinaatti uummata Oromoo aadaa fi duudhaa eenyummaa isaa akka cululuqu ifu tokkummaan isaa akka jabaatu godhu cinaatti ijaarsa biyyaa fi gaanfa Afrikaa keessatti uummanni Oromoo qabu qooda guddaa irraa eeggamu akka bahu kan dandeessisudha. Hojjetoonni fi hoggansi OBNs aarsaa guddaa kaffalaa jiraniif maqaa caffee kanaatiin galateeffachuun barbaada.
kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee bara 2012 kana galii idilee naannoo keenyaa guddisuuf madda galii garagaraa irraa duguganii walitti qabuuf hojii hojjetamaa tureen bara 2012 keessatti galii idilee biiliyoona 18.2 kan mana qopheessaa qarshii biiliyoona 4 waliigalatti qarshii biiliyoona 22.2 walitti qabuuf karoorfamee galii idilee qarshii biiliyoona 18.2 dhibbantaa 101.2 galii mana qopheessaa biiliyoona 4.7 dhibbantaa 101.8 waliigalatti qarshii biiliyoona 22.5 sassaabuun danda'ameera. Galii bara kanaa sassaabame kan bara darbee yeroo wal fakkaattu wal bira qabnee yommuu ilaalu galii keessoo otuu hin dabalatiin qarshii biiliyoona 3.8 caalmaa kan qabudha. Haaluma kanaan caasaa sadarkaan jiru fi miseensonni caffee fi kaffaltoonni gibiraa deeggartoonni tajaajila lammummaa milkaa'ina sababa sassaabbii gibira kanaaf jijjiiramni bu'uuraa naannoo keenya keessatti galii irratti akka dhufu gootaniif carraa kanaan singalateeffachuun barbaada. Gama biraatiin bajata naannoo kabajamaa caffee mirkanaa'e qarshii biiliyoona 70.7 keessaa hojii garagaraaf bajata marmaartuu sadarkaa naannootti qarshii biiliyoona 14.93 kaapitaalaaf qarshii biiliyoona 15.2 sagantaa misooma itti fufiinsaaf qarshii biiliyoona 2.7 aanaaleedhaaf qarshii biiliyoona 37.4 ittiin eeggannoodhaaf qarshiin miiliyoona 500 labsame dabalataanis murtoo manni maree bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin pirojektoota yeroo dheeraadhaaf harkifataa turan xumursiisuuf bajata kaapitaalaa qarshii biiliyoona 3.1 daballii mindaatiif marmaartuu qarshii biiliyoona 1.28 deeggarsa aanaaleetiif magaalotaaf qarshii biiliyoona 4.31 walumaa galatti bajata dabalataa qarshii biiliyoona 8.73 dimshaashatti biiliyoona 78.89 guutumatti hojiirra akka oolu taasifamee jira. Akka waliigalaatti karoora bara bajataa 2012 keessatti sochiiwwan gama misoomaa hawaasa dinagdee fi bulchiinsa gaarii taasifamaa tureen keessatti seektaratti garaagarummaan raawwii kan jiru yoo ta'es rakkoo jeequmsaa fi dhibee COVID-19 walqabatee akka biyyaa fi naannoo keenyatti ture waliin raawwii hin jiru fooyyee kan qabu ta'ee argameera. Haa ta'u malee galma karooraaf guddinaaf tiraansfoormeeshinii marsaa lammaffaa keessatti qabame jiruu fi gaaffii misoomaa fi bulchiinsa gaarii uummatni keenya gaafataa jiru waliin yommuu madaalamu ammallee hojii hedduun kan nu eeggatu ta'uu hubachiisaa gabaasa raawwii hojii gurguddoo qaamolee raawwachiistuu mootummaa